Gifada, only Basa, Mesha Walilama, Mesha Walaga Libera, Taka famous Otanjo, Anna see her the Fat Emonira. What a good famous of the famous of the Gala, they bas, Katina. Amma jara khalesan amma wani namni ke bilas kerin gone mali bini be time be kaman namni sambe kunjuru rakon bakanga sesani je chada de bilas amma yo munira to mullate yo kakule mullate jan wallahi social media kum busy amma jara sampaga to tiya takanuma jamale imbe kan akule da munira da namni jonjur masumma to ni sokuta ka wallahi adaga danjen hai والله ربكو يا ربي خي إنه لما ده ولا لمون تندو ردي بيه أبا كاربه أنا وين أنا ما ونما برباد جرو مني رابي كوليران دي جو أنت برباد جريسان وهم قباني ربي نجس نباس بونو تمال بونو توي سري موياري تجي فدا Kau so ujuk dia guru laman kabatte inshallah kabatte syara kabatte ite muni rati fita mulai mana garu du cepat damane wallahi nagar wallahi ana wudu barra wallahi usar ga awalnya jabalat tadu ana namda kumpul dima ana masurat ya mogati ntarta ka Mongolia ta kedani de mujren kule da jane ani yodu kelle kuno Sheikh Hamza mu karmagan ne gadani ka daka ai Sheikh wallahi ya karmagan ni yirti ai namoni wan kana walitti dan na kabu kullin shakka majira of shakka jira baytani anilla ma shakku jira mata namitu dasbora len kabiya faranji hund wallahi ada tarafe munira don tana ta jira agi munira don tana Sulaiman jabo da azubat ne ran takka fidde ya munira wanda da ya kana ta buwana to rawsin gen manta ta ma gina bega wallahi jaiba sitto lagi bandu me munira wana jaiba sitto namatakka ya sura nagare wallahi la samute zambana ya warajau bi bijara bajirtan wallahi namitakka ya sura ke san jirtu namitak kondi sani kondi bijara bajir wama don bijara ba dayatini wana kana daga dasbora shanguliti bitate manaka walgo da duba dugar to dubata da haka ulishimna jachur la diaspora banne aso itimi wali waraban ya wana jirani jira adi da garumma wal warabu fi mare kana khaka banati fakatun qaban wana kanada isa wal bilad ta gudan da gefada wanda dimba sana mas bi bigisan tamu faranti de mare ser lal bigisan sera wal gafadan sera jima bulai sahiya amma bigisan yau ta tasbari yau sai Allah cu bigita ka jiratan sera wal gafacu gantan bigi sera warga sera kame sai ta kabdu kai hatta khabaja da kama farka da sigalte sodal butati kici amma durta dalaje na bara mata lira ga yawo e gale anamba woni na jam angi na jamande gorri america sila itani warri ngate ya ole awodan bali ba ga no gabba si jana jani abana kawe balage si abana kana maka bijaga mu wallahi ana baga wallahi abba ka sila kana na bino diyan sada go yoto ko agla ka ko sara darbate abba ka ka tuwan ni dalagu rabbu ma ko chambe angaru na be abba ka jalale du ko wal jalane tur ugumatti onara inille na illen takka go yoto ko wallahi kalamu ko ta ko darbate be ko darbate be ko kulluna ma wallahi tin khadna birati tamasana ni berwani da qaldi da derto tin kallado qaldi da derto ne sa wambiro lisi kana bi ka tisa jalale fi gulti lagi nasu beras jalan tawasulati ma ta jalan tamati ana tun ga matan no jalan tulle aka gabda wallahi okay amnu ga simu jira kanya ani dole khisabu kule aka wal jalan wal dani burira ko bulidi anjara kana amma kun ga khisabu jo jasu no duwa jitabanna duwa so ina ju sabata kona background is on the check up kora persin namasi aro jitabatti am burga telefon ni kunama ana mana sabana kana mata sabata nan sina
الدنيا تنمر بينك قبل نما سير ران تلاقي تو جسنت تو انجا باجوته ويا كان نبرات تلفون أقول نمان ني لا نما كم أكم نما أكم يوجه سجرتي شيء نما كان كل دي خنجري شو ده مو ما كان نمو بي روكي كخاف بيتا مالي غرتي يعني نما جرتي خبجار رقبنو وانت كذا فرقاس وين غربان نما جاسم بيو سلامت وانت كون رادو بدواني نموني غري غري kan gartee isaa miidiyaa kana gubbatti haasoo duu sagalee isaanii dhageessine yakka addaa keessa bu'an namoonni kan gabbee taphatu kun amma silaa kuulee dalaga garagalchanii raamuranii mataatti qaxxalanii hunda fidanii I don't believe in naman talamada wanta kan isin jaa sejara keenya namni kun fuulli kun diimaa bareeduma waanii ijaana garrasan maal tuttu doon ijaa gartee kasalle keessaa dhume gurraatti maal awwalee gabaa taate nama sallee intalti aanaa jettee gidiru fuulli bareedaati intu tana gisee immoo waan isheen gar amma guddoo reefa guddummaa takka turre naamniitiin dhiiratti ijoollee maa qote warra komatti waa kana qofla manguddummaa naamuuti mee intalasanii fi gurbaa fayyadu dulaan laajanii akka manguddoo naamanii nuti namsa deedee mana kophaa tokko cufannee manguddummaa irra turre eega waa hundaa haasofne manguddoo cinaa takko ban qabdu beekadhu hin agarre ani warra gartee keessa warra gartee terganii laali warra kun akka jenii dhagee keessa beete tanaan duuba jira keenya gaaman guddummaa eegaa haasofne haasofne akka dalti waan taane gurbaalee akka keessa seenne kissee gala muutee by the way isinii maatii wal kasuuf yaani tana manguddummaa gidi haasofne manguddoon cinaa quban qabdu beeta jira keenya waa sana gartanii jeene obboleen kiyya sheek uummata keenya manguddoo namni sadi nagarree naan jaa wanta rodummaare silawaan tana gartanii manguddummaa seentanii duramni waa erkitti manguddummaa seenaa dura waan tana gadii fidaati kun natti argamtee jirti laaluuni bar lakki te manguddoo lakki naa laaluun barbaane haa laalina garuu wanna ajaa'ibaa namatti ta'u namni fuulli kun diimaa bareedaa harki diimaa ilkeen haarruu bareedina ala biraati maaliif waan san dooniyaa kasalaata kasalli irraa dhume gurraatti chila bakaa maal tokkos godhe ambar gootoon sun isii miti jechuutti hin jiraanii micoon diimtuudha micoon tun isiidhaa miti boonni sun waan biraatu dooniyaa kasalaa kasalli irraa dhume tarkii dooniyaa kasalaa fakkaatti micoon fuulli bareedu kana isii isin jedhu kun waa feeka biraat dalagan malee amma isii fi summaa sennee nuti manguddummaa dhufnee baasuuna usii manguddummaa seenaan jenna haa firraa jedhu yoo xiqqaate deeka diidammoo kana hojii karakkaran isii miti kunoo isii miti kan kadhati wanti wal fakkaattu micoon fuulli ilkee bareeddu diimtu bussata micoon amma wanni maarree sun dooniyaa kasala irraa fitan gurraatti darbu tokko dooniyaa kasala nama gurraatti godhan malee isii miti hin jenne isii miti hayyaaqni wal tarase fuulaaf isii wal fakkaattu akkasi fakkaatu dinta namaati Anzalaalte abbaaqa maali anzalaalte mee na argina nutti argina laala angudee wataate Abbaka, assalamu alaikum habibi. waalaikum salaam Illalin, anuma sittima, illalin, anu tasalin, illalin. kiyyaa bakkaana gabbii abduu Anu illalin bakka. Kita san takka garuu hamzaa dogoggora irra kaan cubburra kaan hamzaa tasaa deemti filtara maal tokkana jaa kai janqabnee jira moo kai jisaa tiraakomaanti jiru jira warra akkasiitiin ajaan dhaqanii garuu maaltu nama kana garaagarummaa godhe beeksisaraa dubbadda maali dubbinne abbaagaa wani takka wani garaagarummaa godhen jiru laal kaameeraa fuula isaatiif qabeeti dura maali erfoona gurraa kana ifi qabee namitti hojjaasaa jirsa wajjin odoo haasaa'u san booda gara karaa meeshaa isaatti gisee gad deebisu kaameeraa qubaan tuqee bakka kaameeraan bakka kaameeraa giseetu itti takka fit deebista takka gad deebistaa mire gisee qaama saalaa isaa agarsiisu kaameeraa tuqee gad deebise eessatti wanni takka wanni irra kaa'ametti bizzatti waan takka tana gaayachuun namni ifirraa ittisuuf hanga tokko gaayifsattaruuf numa jaayoo jenne malee waan takka amshur haan dhibbatti sun hamzaarraa waan takka cimmeessina yaani gaa rabbi sodaachuu wayya nama sodaachuurraa maalirraa wanna jedhu dogongore kalaas namuu dogongore ilmi namaa malee kaan mujiyyoon sunoo isuma mujiyyoon gartee andooni jechuun dooniyaa kasalaasu isuma moo tabiraati fuulaaf isii wal deemti
Ani michiyoo tataateen beekaa kalee nam diddam yoo linna ergamita. Nasiiti akka itti bari amma shaawarii baate hin qortee jechuudha. Eegsatti. Shahara hin beesu. Sunimmaa moobaayiliin umarratti yoo fixatu geettu harka lafa bu'ee fuulli si guutuu mul'ateera. Ani wasak akkasii takkuun agarre beektaa re'ee huqqattee barandaa nutti re'ee huqqattee. Wala abbaa kalee isa jirta kooyate baqalee moo wallahi jite yaa rabbi nu sindari musiiba asmaa manni narra gadi jigirin jenne jooleen anumatti as guurte abara ma isin kafee masaati keessaa beeytaniimi bar yaa baleessa kiyya way talaal yaa maarree kiyya jechaa ifittumtu tana gaxoofa turista biraati turista waan akkamiin tooro way oromoo akkanumatti risk Eider kiyya gaggabaabsinee yaada keenya kan nanname Eider kiyya fudhu mangisti 2 minutes. Eider dhagaan jiru sabboona eegale. Laala jira keenya waan tokko jira. Akkuma maareefo takkittiin abrankaloo waan jettee jira. Miidiyaan nu fayyadamu jira moo nu miidiyaa fayyadamu jira waan jedhamu san irratti akkuma waliin beeknu miidiyaan nu fayyadamaa jira. Garuu immoo hai Eider barsi yaamneetiin carraa kee fudhe yoo jarjara qabaatte attaakiin taatee fudhu. Jarjaruun maallee guddoon qabamu waan Turkii biyya keenyaa kana sana maangallee fi yaada gabaabsee biraadee bicha barbaasite. Ayyee fudhu mangistii kiyya sorry. Asillee turuun barbaanne maal isheenaan dhimmi Oromoon guyyaa lama guyyaa sadi irraa haasaa jirtu kun waan sila irraa haasanillee miti yoo haasanillee waan hamman irraa haasamullee miti. Ani yoo bakka sana dhaabbadhee dhimma kana haasa'u namni hunduu wanti beeku qabu akka baay'ee saalfataa jiruu fi akka baay'ee qaanfataa jiru waanan haasaa jiru gammachuu akka ittiin qabne akka na hubattan barbaada. Ammoo yeroo tokko ancufa afaan nama guuta yeroo tokko haasaa afaan nama guuta jira Oromoon. Sagaleen keenya jira boona sabbuna. Injira difa goota ko. Walumaa galatti Ustaz Raayyaatu waan jedhe rakkannee bakka itti rakkadhus rakkadhee jedhe beeytaan. Hin rakkatee rakkinnu masan illee akka itti rakkatuu fi bakka itti rakkatuu fi nama wajjin rakkatu illee dhabee rakkannee bakka itti rakkannus rakkannee jedhe. Uummanni Oromoo kun uummanni yoo hedduu na aarsu jira keessattuu uummanni sooshaal miidiyaa kun hedduu qalbii na cabsu jirallee abdiin kutachiisu illee jira. Waa hedduu argaa dhagaa wala anis akka nama kaawwanii akka barbaade haasa'uu hin danda'u lugaamni kiyya kallattii hedduun qabamee jira. Lugaama kiyya namoota gurguddoo wal beekuuf waliin dhiyaadhu ka siyaasaa haa ta'u ka amantaa haa ta'u sheekotee haa ta'u lugaama kiyya isaantu qabeera. Lugaama kiyya amantaa qabeera. Lugaama kiyya aadaaf safuu Oromootiin na qabee jira. Lugaama kiyya sammuun kiyyallee nakabee jira lugaama kiyya maatii kiyya qabee jira so akka barbaade waan barbaade haasa'uu hin danda'u waan barbaade post gochuu hin danda'u garuu ammoo bakka kana tanatti namatti ulfaatti walumaa galatti gara yaada isin jechaa jirtan yoo deemne sila akka jalqabaatti viidiyoon kun waraabamuu qabu ture eega waraabamee nama tokko bira dhaqqabee silaa namni sun gadi dhiisuu dhabuudha sila erga ammoo gadi dhiifame namoonni har'a nuti aktivistii ofiin jedhan namoonni har'a nuti beektota ofiin jedhan namoonni har'a fooloora baay'ee qabnu ofiin jedhani sila waan kanarraa haasa'uun sirrii miti jiru. Dr. Nuruddin Nagelaabe sirriitti waan kana waan inni dhimma kanarratti haasaa jiruu fi addunyaan argite maal gochuu irra qabna ifa baasnee dubbifna waan jechaa tureef sila isatti haasa'uu barbaade Nagelaabe walumaa galatti wanni jechuu barbaadu viidiyoon akkanaa hin waraabamu eega waraabame gadi dhiifamuu qabu erga gadi dhiifame nama 7,800 wali qabanii nama 7,800 haidartu hijiba areera achi keessaa namni 1,000 viidiyoo kanallee argine viidiyoo kanallee dhageenye
achi keessa yoo guutate namni dhibba tokko yookaan dhibba lama viidiyoo kana yoo argee hin jiru sanillee ittiin amanu ammataa fi yagarraa viidiyoo kana argine jiru ammoo yoo nama kuma takka qofaatu arge namni humni jaha halkan san bare viidiyoo jaratu natti erge jaratu natti fide dhimma kana maal akka irraa haasaa dirqama as gubbaadhaa haasamaa jira waan ta'eef kullina irra maal haasaa jirte dhagaheetiin ol sine malee lafaa ka'eetii miti ijoolleen kun waa'ee maalii haasayaa jiranii jedhee viidiyoon jiraachuu fi mucaallee hin beeku mucattillee hin beeku viidiyoo waa'ee dhimma viidiyoollee hin beeku turen as fidanii ila ganda akkasitti bakka akkasitti waan akkasitti ta'e quba qabaadhaa jedhanii akka waan maqaa jaarsummaatiin akka waan dhimma akkanaa jaarsummaatiin bifa jaarsummaatiin dhumatu takka hoo dhimma akkanaa jaarsummaadhaan dhumatee hin beeku jaarsummaan illee eegalamee illee hin beeku kun dhimma jaarsummaadhaan wal qabatullee miti fuudhanii nama 8,900 waan akkana jira jedhanii itti himan itti himu qofaallee miti mucaallee itti affeeranii mucattillee itti affeeran mucatti affeeru qofaallee irra dhiisanii mucayyoo nuftee maal jette viidiyooleen biraallee 3-4 akka jiru himte jechuudha ka isaallee ka isiillee dabala kan biraallee jechuudha dabalatan kan biraallee akka jiru dhuftee himte jechuudha isiillee viidiyoodhaan gabbaasanii inumaa uummata gadi baasan jechuudha akka lammaffaa akkasiin qaanfattu jechuudha so yaa ummata kiyya yaa ummata rabbi waa miidiyaa isinitti kennee as gubbaa jirtan yoo ibiddi gadda hanke ibiddi yoo sibiraan qabate dafi bira dhaamsi maal gochuu kuulle fidda maal gochuu natti fidda hinki jibdan hundumti keessan qasaman billaahi fooloora sabasabuudhaaf hojii dhabdaniitiin akka bineensa raqa argeetti fiiddanii achitti wal yuustanii itti wal yaamtan malee kun dhimma irra haasamulleen turre haqa walitti himna inki jibdan jaarsummaan akkanallee hin dubbatamu okay mucaan kun anatu viidiyoo isin bira jira anatu gadhiise akka jedhu barbaadame moo already wanti kun gadhifamee jira mee eenyu araarsu deeman gariin ammoo haasaa bira dabree ciccitu eegale maal jedha inumaahu walitti sinfuunaa wal fuutanii كيف أكملتي علمي نمن أقلي قبو أكملت وأكنا سوا أكملت وأنا كان أمتي قد باسن إرجبه أمو أبيد السفر أكملت أجمع دامس الأمل قد في الدا أكملت الراحة سفتا أكملت جيتنا ما كان سنتها سفتا ما لي فبرباكسي ون سنتي نمن ما أرجل سلاوان كان أكوان أرجنت برا دبروت ملتوري سلاك فرماتات akka furmaataatti islaamu ayyoontuun akka nama islaamaatti islaamaa dogongorri uumame gara rabbii fi deebi'uudha gara rabbii fi deebitee rabbitti soobaa deebitee rabbiin araarama gaafachuu mucaallee yoo islaamate rabbiin kun waan jaarsummaa wal qabatu waan namaa wal qabatu mitiyyu dogongorri akkanaa beehimi eeyyen kun waa rabbi bira jaarsummaa teettu malee waan nama 7,800 wal qabdee jaarsummaa kaa'uu dhiistee gana icciti tokko tokkoon adeemsisiillee